انكجبا ملونو انكجبا وما نقولني انكجبا بأنسر كراكا بيان داندي نسيت افتي بالريت يا ولي كابدن اكنتو الكساني بافني بيقالي رفوفنا مكان انكجبا ملونو انكجبا Yoon keessa itti bu'ee tokkoon namaa kana taraddaa jiru keessa yoo itti bu'ee namni naa beeku jiru hinkijiba buluunu hinkijiba keessa toori duba yafaan bichaa keessa bahumaanee naannoo be'aasa harka isinirraa qabu rabbii keessa yoo ka sodaatanii waliin baasanaa kenna biyya kiyya galee abbaa kiyya ilaalee dhufuu fedha allaqe wanti isin kana dhuuf hin jiru Akin beti nagalchani afaan waliin dhaqabanii bakka sii qodhanaan jedha yoo itti bilbilana jalaa kaasan hizbiin kiyya kana dhagaye wayya hizbiin kiyya kana dhagaye wayya hizbii kiyyatu maftee naa qaba isin wamaallee naan gootan kaqara birrii harka isinirraa qaba addaamee takkaan waliin qocaanaa kenna harka isinirraa qabu san waliin qocaanaa kenna Anu abbaa kiyya harar fadhee galee dhufu bakka ikkijibta wamanaa gootan keessaan waan meeqa isin boo'ee dadhabeera qara haadha tiyya ilaala biyya galee dhufaa jedhee keessaan be'aansi nama beekamaa miidiyaa kanarra. Hojii keetii irratti fokus abbaan fedhe waan fedhe jedhee siinaa dubbatu kana caalas siin jechuu danda'ama kana caalas dhufuu danda'a wanni kana caalus itti dhufuu danda'a ati hojii kee bichaa. Hambiyyaa si baase kaayyoodha. Hundi keenya hambiyyaa baane kaayyoo biyyaa nu baase. Kaayyoo itti biyyaa baate san galmaan gahadhu. Mataa kee qabadhu, hojii kee hojjetadhu. Uummanni Oromoo immoo asirra jirtan cufti keessan sappoorti godhaa, irraa bitaa, jajjabeessaa, hamilee nama laandhayina, hamilee namatti ta'aa, sappoorti godhaa bukkee dhaabbadhaa. Micayyoo xiqqishuudha, micayyoo daa'imaa, sammuun daa'imaa, umriin daa'imaa, jajjabeessuu qabnaa, guddisuu qabnaa, sappoorti godhaa. Ani kanas hin jedhu kana bichaa. Namaaf deebillaatiin. Namni na arrabsa jettee hin boohin. Namni na arrabsa jettee mataa gadi hin qabatin. Hojii kee abiibti ati deemi fiigi. Fiigi too mul'adhu too argame. Mul'attee argamuu qabdu. Tana bichaadhaan si qaba kan kaarraa dhabe qaama nasi bira dhufaa. Ulfaadhaa seenaa koo asis ulfaadhu lammata bakka akkanaatti hin deebiina. Ati bii sappoortii godhi seenaan. Yoo ishiin balleessiteeyyuu ati sappoortii godhi. Yoo ishii sitti balleessiteeyyuu ati loliin dhiisi jedhiin. Lammata akkanaatti hin deebiina sin jedha ulfaadhaa. Ayyee akka yaada waliigalaa jecha lama qofa darbadhee bahuu barbaadeetanii sagaleen na jala jijjiira dhimmichi waan na raasee fi malee seenillee barbaadee miti waan ijoolleen kun lachoo obboleeyyan kee ta'aniif waan garaana nyaataniif waan ammoo hawaasa fuulduratti namni qalbiitti cabee abaaruu hin qabneef lammaffaa wanni jechuu barbaadu gaafa fooloorsiin namaa guddate gaafa argaa dhageettee hawaasaa ta'aa deeman naamusni namaa gaarummaan namaa dabalaa deemuu qaba dhugaa dubbachuudhaaf gaafa hordoftoonni kee 5,200 ta'aa deeman naamusni keetis gochi keetis jechi keetis bareedaa deemuu qaba. Dhaloonni hawaasarraa barachuu qaba. Miidiyaa hawaasa waan gaarii oolchuu qabdan. Isinuu hin jirtanii miidiyaa kanarra warri argaa dhageettii taatanii namoota fayyaduu dandeessan baay'een hin jirtan. Har'a waan gaariidhaaf otoo dubbanne waan gaarii ture sa'aatii akka kanaa jechuudha. Gaafa hordoftoonni keessan dabalaa deemu naamusni keessa safuu hawaasa tiksuun kanarra dabalaa deemuu qaba. Namoota gororraa liqimsan ijoollee keenya bilchina qaban akka ganniifaas keessa jiru obboleessi ni ta'uu danda'an hangafas ni ta'uu danda'an keessan gorfa fudhadhaasi. Keechan fitadda. Waan asirra fidanii ajandaa godhatan kana sirraan tolu. Geettii keessan boruutiif jireenya keessan boruutiif gaa'ela uummattan boruutiif jireenya keessan boruuf gaariin ta'u. Kanaafuyyuu miidiyaa hawaasaa kana foolorsii 5,000 irra gaafa jirtaniif 10,000 irra gaafa jirtaniif 200 irra gaafa jirtan garaagarummaa isaa ilaala. Adaduma hordoftoonni keessan dabalaa deeman naamusni keessan gaarummaan keessan fakkeenyummaan dhalootaa keessan dabalaa deemuu qabaa jechuu barbaadeni warra gammaanuu dhaggeeffattan yeroo kamiyyuu Oromoo fakkaanne dhalootaaf waan gaarii dubbannee darbuudhaaf seenaadhaaf jecha lafee warra kufanii dhugaa dubbatanii deemuun ufiif namummaadhaan gaarummaadhaan dabarsaa jechuu barbaada warra gammaas keessa turtan galatoomaa nuuf galcha wacanna jala jiraadhaa. Hayyeeshi galatoomaa yeroo tokko waadaa waan dubbadhu naan jedheef hin dubbadha.
Uummanni Oromoo nama 5,200 jala jirtan kuni yoon isin gaddisiisee raadhee dhiifama naaf godhaan isin jechuu barbaada. Maaliif hamma fedhe sodoo ta'e ishiinis kiyyaa arrabsiteetti anis kashii arrabseera. Garuu immoo ani irra caalaa miidhera waan jedhu tokko keessa koottis natti dhaga'ama. Sinittillee dhaga'ameera natti fakkaata. Kanaafiyyuu uummanni kun yoo natti qabamtanii raattanii ija kaleessa sanan akkana raaltan hin barbaada malee seenaan akkasii seenaan akkoo ishiin nama arrabsiti haadha namaa qalleechiti maatii namaa boolloo keessatti arrabsiti jettanii warri haadha fi abbaa hin qabne keessattuu bakka kana hundumaa akkan dubbadhu kan na taasise maatii koo irratti baay'ee tokko bakka nama quuqatoo isinis ta'ee maatii keessan irratti isinitti dhaga'amuun didu waan ta'eef bakka waan dursee maatiin kee tuqameefan aarsaa maatii kootiif bakka waan nutti dhaga'ameefan dubbadhe malee yookaan isin jibbisiisu yookaan akka isinitti dhaga'amuuf miti namoonni isinitti dhaga'ame yoo jiraattan dhiifama naaf godhaadha. Na akkanuma bakka ani yoo nani badii balleesse ani yookaan mucaa xiqqoo keessani yookaan obboleettii keessan xiqqoo keessani yookaan isin dursuu hin danda'a. Umrii namaa rabbitu beeka jechuudha yaada namaati malee. Kanaaf yoo nani balleesse akka na gorsitanii hin barbaada malee yookaan akka na balaaleffattan yookaan immoo bakka jiramteere